basalgaa Seenaraadee asheeta basalgaa Sun barbaadee. Viidiyoo kiyya kana hundi keessanuu share godha. Ijoolleen Imaaraatii keessa jirtan, Dubaayin keessa jirtan, miidhaa hin taane keessa yoo jiraattan, dhiiranis haa ta'u, mallaqa argatamtanii haa ta'u, damooza keessan cancellation isin argatanii haa ta'u, wanni adda addaatiin saaxilamaa warra jirtan bilbiltaniitiin lakkoofsa kanaan furmaata barbaadatuu ni dandeettan. Waan keessa jirtan himatuu ni dandeettan. Lakkoofsa isinii kanna jechuudha amma. Afaan hin dandeenyu, Arabiiffa rakkina keenya ibsatuu fi wayidammoo Ingiliffallee hin dandeenyu warra jettan, abshir. Achi keessa translate ni godhama. Yeroon kan teeknooloojiitti itti aansee immoo namni achi keessa ni jira, ni as toroggoman. "Ana ما بعرف عربي, I don't know speak English" jettanii afaan dandeettan itti himtanii afaan saniin nama isinii onnoo jedhanii rakkina keessan ibsatuu hin dandeettanii. Bilbilaatiniin wanni isinirra jiru share godhadhaatiniin furmaata laalladhaa. Lakkoofsa gara lakkoofsa isinii kan nuti itti dabara qabadhaa. Lakkoofsa yoo post godhee viidiyoo na jalaa gubanii jechootan isinitti hima. 0466 599 99, 0466 599 99. Lakkoofsa kanaan bilbila rakkina keessa jirtan kamiyyuu himadhaa. Afaan hin dandeenyu, ni sodaannaa, akkamitti akkana goona? Seerri dhagaa biyya kana keessa bilbila qabdanii waan addunyaarra jiru beekuu hin dandeettan. Kan biyya keessa jirtan mirgaaf dirqama keessan beekuu miti. Ummata bilbila baattaniitiin nama wal arrabsuuf nama wal qeequ kana laaltaniin kana mirgi kiyya bakka kami, dirqamni kiyya bakka kami jedhaa beekaa. Biyya jirtan irratti osoo waraqata qabaatuu baattaniitiin bakkee nama dalagu ta'e ala jechuudha barra. Osoo miidhaan isin irra gahe, namni isin rukutee, namni dhiirri waan hin taane isin irratti raawwatee, mallaqa nyaatamtanii, miidhaa kamiyyuu isin irra raawwatamee maasrajjaa qabaattan taanaan, deemtanii bakka seeraa dubbattan taanaan, seera jala ooltanii miidhaan keessan sun isin ilaallame, nama isin miidhe san illee qixaatii kannanii fi isin gara biyyaa isin galchan malee, ani miidhame jettanii dhayxanii waan waraqata hin qabneef mana hidhaa isin galchanii qaxataa gara biyyaa isin hin galchan. Isinii galee? Furmaan isin ilaallama. Mirgaaf dirqama keessan beekaa. Biyya keessa jirtan kana hagamta akka mirgi keessan beekaa. Akkuma horii nyaattaniituma warra arrabsuuf waan hin taane haasa'u jala girri jettanii yaa'ina. Seenaatiin ilaala. Seera biyya kanaa, seera biyya kamiyyuu keessa jirtan, yeroon kan miidiyaati. Yeroon kan teeknooloojiiti. Kanaaf miidhaa isinirra ga'aa jiruuf furmaata gara itti ilaallattaniif, garamiin jalaa bahuu dandeenya, garamiin furmaata argatuu dandeenya wanna jedhu yaada sammuu keessanitti. Nageenyi gaafa maraa, badiin gaafa tokko. Kana keessa immoo location naannoo jirtan, location beekaa. Mana akkababii keessa jirtan beekaa. Rakkinnoo qabatan hiriyoota teessanitti himadhaa. Yoo ijoolleen immoo waraqata hin qabne dalagaa yoo seentan, mana dalagaa seentan san location hiriyoota teessanii ergaa. Osoo manuma nagaa iyyuu ta'e, osoo manuma laafaa iyyuu ta'e, yeroon ammaa kun wallaahi jabaatee jira. Kanaaf of eeggannoo guddaa godha. Waraqata waan hin qabneef seerri nuun dhaabatu wanni jedhamu takka hin jiru. Seerri isiniif dhaabata bakka kamittuu, yoo gara biyyaa isin galche malee warra waraqata hin qabne. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam bultan? Commentiin kun baay'ee na gaddisiise. Waan dabarse duubatti deebi'eetiin akka yaadu na godhe duraan durse. Akka nama tokkoo osoo ana taate akkana godha jedhee osoo hin taane, waan akkana kana keessa dabaree siif himaan ulfaa'uu baadhus, isa hojii ciisuu baadhus, garuu waraqata kiyyatti dhabee jira. Waa hedduu ta'ee jira, wallaahi laazim. Garuu waan isin ajaa'ibirraa yeroo tokko tokko yaadu, shamarri Oromoo osoo akka ilaalcha kiyyaa qabaattee maal qaba jedhaan. Andifatiin kiyya ina wanna fedhe keessa jiraadhu, wallaahi laazim, araba jinnii jaankaa kanan sodaadhu. Baay'ee jamu kee ani nama hin sodaanne agartanii, nama daffaarii, nama akkasiiti ani. Osoo seenaa kiyya isinitti hin himini, yoo daqiiqaan naa ga'uu baate viidiyoo biraatti isinii fufa. Isin fayyada. Kanaan dura waan isin fayyadu natti hin fakkaanne, garuu amma isin fayyada waan ta'eef isiniif hima waan keessa dabaree jechuudha. Almost dabaree jira wanti sun. Garuu isiniif barnoota ta'a, warra haarawaa biyya arabaa dhufuuf, warra haarawaa amma wanni akkanaa kun isinirra raawwatamuuf, isinirratti mokkoramaa jiruuf, isinirratti yaalamaa jiruuf baay'ee barnoota isinii ta'a. Isiniif hima. Garuu waa tokko isinitti himu. Ilmi dhiiraa kan isin dalasiisu haa ta'u, ilmi isin dalasiisu haa ta'u, dhiira mana san dhufu haa ta'u, waan hin taane isinirratti yoo qaama keessan tuqe, duubaanis haa ta'u, fuulduraanis haa ta'u, tikashaa keessan, qaama keessan bakka kamiyyuu haa ta'u yoo isin tuqe, waatu jira, naqqa'e sammuun kan kee dalagu. Yoo si hojii kolfisee hojii dhaabbatee isin haasaa fedhe, waatu jira, fuula keetirra waa dubbisaa jira, inni si fedhaa jechuudha. Gaafa kaan haasa'ee dubbatee waa madaala, inni osoo akkana godhee nama ishinaa jedhamu, nama ishinaa hin jenne. Nama rakkinaan irra uumamu, nama rakkinaan irratti hin uumne si xiinxallaa jira keessatti. Gowwiyyoo ati afaanuma hojii taanii kolfitaanii taphattaa, gaafa qaama kan kee tuqe jettaanii, gaafa siree gubbaa si baase immoo rakkina waamuu eegalta. ታሞ ከመማቀቅ አስቀድሞ መጠንቀቅ ይላል የሀገሬ ሰው። Durumaan dursee qaama kan kee tuquun dalagaa keetimi. Dirqama dalagaa kan kee warri isinitti fakkaatu dalagaa keessanii miti. Itti aansee immoo isa wajjin kolfuun, taphatuun, saxaa gabaa keessa seentanii waan hin taane isa hojii teettanii, kushiinaa keessa isaa ta'u, bakka dalagaa isaa ta'u, dalagaa dhiistanii isa wajjin dhaabbattanii waan hin taane saxaa gabaa ውስጥ galu, kun dalagaa keessanii miti. Dalagaan keessan shinti beetii dhiquu, kushiinaa, nyaata, ijoollee kunuunsuu dhumate. Wanti dhiira wajjin isin haasofsiisu hin qabu. Yoo gara laafinna haga nama isinitti jiraate, biyya keenya keessa yoo niqaanfanna bar, kararra dhaabatte intalli ebaluu yoo jedhan, unkan biyya ambaatitti ulfooftee biyya ambaatitti dhiirri wanni akkanaa kan isirra geesse, saniin booda si tuttuqe, saniin booda hojii kolfite, saniin booda wanna isinitti himu waan takka yoo jiraate, arabni dirqamaan achi si gafattareetiin waa sirratti raawwatu. Duruma waa xiinxalla, duruma waa sirratti arga, duruma waa si tuttuqa, waa si laala, si madaala. Saniin booda si madaalee gaafa kaan sirratti raawwataa jechuudha. Kanaafuu durumaan dursee gaafa qaama keessan ilmi dhiiraa tuquuf deemu zarraaf jechuu qabdan. Pointiin tokkoffaan jechuudha. Seenaraadee asheeta basalgaa.